Ayyee. Nagaa jirtu? Gaarii galtanii mi? Jee kaleessa si bilbileen ture yaadattami? Ee. Ee Gaaromaan jedhama maqaa koos bareechuma. Ayyee galtee miti? Hin galle maal ture beektaa? Ee. Kaleessa galgalaa ni dhi'eemi. Ee. Har'a ganama immoo chaarjiin nu rakkistee maal maal jennee har'a guyyaa soolaariin humna hin godhanne. Ee. Kanaaf jedhee amma reefuun quunnamuu eegalaa jira. Aanaan immoo baay'ee nurraa faffagoodha beektaa konkolaataan baadiyyaa gad fagoo keessa yoo deeme malee. Naannoo kam jirtu isin? Naannoon aanaan nutti dhiyooyi Gullisoodha. Hello. Hello, isin dhagaa. Gullisoodha kan nu jirru immoo Laaloo Saabii iddoo jedhamtudha. Laaloo Asaabii? Eh, Aanaan jira fi Laaloo Asaabii? Jira achitti immoo simatamaa hin jirani ka meerri Rakkoon hin jiru bakka. Rakkoon hin jiru bakka. Fuula nama meeqa isin? Nama sagaliidha. Okay, bakka isin erga. Poolisiin isin erga yookiin makkalaakiyaan isin erga. Rakkoon hin jiru isin fidu. Maal ture beektaa jawwe waan si gaafachuuf jedheeni. Ilaa amma gartee achiis ijoollee wajjin wal lollee irra barii waan uumamee jiru hin beektaa. Ilaa amma bakka sanattis yoo deebitee hidhamaa taata. Dabarsi. Addana ammoo yoo asii isin haala mijeessitan ta'ee giddu gidduu taanee walaallammii yoo taane. Lakki nutu maalan sii godha sitti fakkaate? Ayyee. Amma jaarsolii deemanis waan rukutaa jiraniif makalaakaa yookiin poolisiin siif erga. Ayyee. Zaati akkasumatti eegi bilbilli kee chaarjii godhadhu. Ammuman si erga Laaloo Asaabii jirta? Ee. Bakka siif bilbilu siifan qopheessaa si deebiseen si bilbila. Haa ta'u, tokko immoo wanti rakkoo uumeeru tokko yoon booddee illee gaaffii sitti ta'e. Amma laa waraana gubbaarra jiru hooggansarra jiru yoo isaan amma abbaa muraasaa qabna mini amma nuyi. 50rraa 100rraa achiitii dhaqee buttaa galamini. Warreen kun hin beekan ila haala keessa jirru. An amma muraasa koo wajjin wal loleera kan inni akkas gochaa jiru jechuudha. Darbee amma laa yoo kana gidduutti isin nun qaqqabdan ta'ee rakkoon dhalatu. Ammuma isin qaqqabna, ammuma isin qaqqabna, ammuma na eegi siifan bilbila. Ee, yoo hoogganaan hin dubbifamne ta'e immoo maaltu uumama ree laa amma isa kanatu naa galuu deebiitta. Hoogganaa kam? Egereen keenya maal ta'a kan jedhu yaadeen. Hoogganaan isin gala, hoogganaan isin gala. Amma isin gala, amma isin galaati. Ayyee. Isin galaati hoogganaan nan dubbisa. Haa ta'u, egeree keenya irratti laadara egereedha. Rakkoon hin jiru. Dura isin amma isin haa baraaranii. Ayyee. Isin haa baraaranii. Haa ta'u, naa ergika. Ayyee. Tole. Bilbilaniiru mee? Xiqqoo tureen si bilbilan jedheeni sana dura mee waan tokko si gaafachuuf jedhe. Ijoolleen amma dheengadda mandiitti galan suni reebamaa jiru waan jedhu wayii dhageenye turre Soba. beektaa? Soba, Baqqalaan achi jira. Akkasii. Soba, soba guddaa. Kabiroon immoo laa amma yoo hooggansi hin galu ta'e uummati kun amma waraana warra amma galaa jiru kana gantuudha maal maal waan jedhu yoo Lakki hin duubaan galu. dhalate maaltu ta'a jettee yaadda? Itti haasaa jira, ammayyuu sarma haasaa jirra. Jiru. Ee laagaa mee burjaajeensa sana booda dhalatuudha murteessaanii. Yaaddain amma isin jarri isinitti haa dhufu galaati. Ayyee. Walumaan galchina jira kaan. Haa ta'u, waan biroof immoo ilaa amma gubbaati amma ijoolleen gadda xalayaanii jaal Daawudii barreessanii ga'ee galan suni deemanii erga dhaniitii hidhannoon harkaa fuudhamee qaama mootummaatti kenname. Lakki hin kennamne, soba. Akkasii. Akkasii miti, akkasii miti. Sun jaarsolitti kennameeti akka eegamuuf poolisii bira kaa'ame malee mootummaatti hin kennamne. Eeyyeen haa ta'u, rakkinni hin jiru. Laa amma jawwe. Egereemti mee egereemti waraana kana maal ta'a mee atumti yaada xinnoo naaf ibsime. Barnootatti deebi'a, barnoota deebi'a. Ayyee. Hojiitti barbaadu gargaarsi kennameefi. Hello. Haa ta'u. Kan hojii dhuunfaa barbaadu hojiitti deebi'a. Ayyee. Kan immoo loltuu ta'uu barbaadu gara humna nageenyaatti deema akkuma barreeffame saditti. Ahaa, ee social media irraa fagoo waan jirruuf hin siin jedhee. Ee, kanuma wanni jiru. Waan ta'ina maal isin eegaa jirra. Ayyee, amma warra amma bilbilaniiti kan mootummaa natti fakkaatu. Eeyyen. Akkamii ilaa amma qaamni hidhateeru gaafa walitti deemu rakkisaan ta'u abbaan gadaa yoo Rakkoon jira. Qabatanii dhufu nama qabatanii akka dhufan goonaa yoo ta'ullee baate warri ani ammasitti kenne kuni. Ayyee. Warri ani kennu na amani. Rakkoo akkasii qabu miti. Kaleessa samma ijoollee ashii irra turan akkasitti fuusise. Ayyee. Amma beektaa warra simbiraa fetu rukutaa jira waggaa jaarsolii kophaa irra jiru. Ahaa jaarsoliin akkasii. Jaarsoliin jalaa butaniiru. Kaleessa maarree sila ganamu bilbilii warreen kaleessa kun namaa olee naa bahuu dide beektaa. Kanaafuu amma isin jara saniini. Bilbilii miti jaarsa tokko qabaddaati koottaa jedhiin. Ayyee laama san booda laama ijoolleen warri hooggansaa sun naa bilbilan immoo maaliin jedharre? Ijoolleen hooggansi jiruuni fakkeenyaaf immoo. Amma itti himin amma itti himin. Haa ta'u. Erga galtee booda malee jalaan kaase. Ayyee ayyee. Erga galtee naa bilbile akkuma bulisoo geettee naa bilbile ati. Ayyee siifan bilbila tole. Ayyee ayyee nagaan gale. Tole.